Isa waggoota 60 oliif nuuf sagaleesse, nuuf walaleesse, nuuf qabsaa'e, nuuf rakkate, nuuf daraarame. Zarihuun gaafa rakkoo, gaafa cunqursaaf roorroo, rasaasa ilma maccaa misaa'ila Oromoo, leemmoo keenya dhabne qeemmoon nutti hafte. Filattuu didaan yoom tole jedha, haqa sabaaf cichina. Abbaa wallee qabsoo dhabne, goota hanga walaloo isaa gahu, isa sagaleen daggala raasu, dabooroo ari'ee kan manaa ishee baasu. Isa sagaleen daggala raasu, kan dabooroo ari'ee manaa ishee baasu. Isa waggoota 60 oliif nuuf sagaleesse, nuuf walaleesse, nuuf qabsaa'e, nuuf rakkate, nuuf daraarame. Artistii aartiin qabsaa'uun sabboonummaa dagaagsee daandii bilisummaa sirriitti gabaabsuusaa sirnaan hubatee nus hubachiise. Goota haati deesse, goota ilma sabaa, jabaa leenca Oromoo, goota ilma maccaa. Ati Zarihuun miti, dhuguma ati Zarihuun miti, hambaa aartii fi wabii cunqurfamtootaati malee. Ati nam tokkos miti, hambaa aartii Oromoo, wabii cunqurfamtootaa, leenca onneen sibiilaa. Sirbi isaa sirna abbaa lafaa, sirbi isaa sirna abbaan lafaa qonnaan bulaa ittiin miidhe mormuu eegale. Jijjiirama sirnaa warra fedhaniifis hirkoo ta'e, har'ummaa Oromoof Oromiyaa hawwu bira darbee wallee isaatiin suuraa fi surraa guyyaa boruu akkaasuun nu agarsiise. Hayyuu gameessi namaa ni jira, kan sabaaf yaadu mataa fi dura. Hira bobboo beekirkii namadhaa, hafteen dubbatee wallaa namadhaa. Guyyaa bobba'ee oola gaaddisaa, gurmaata laachaa rakkoo hawaasaa. Galgala galee heera fannisaa. Kan tares, kan jirus, kan nufus sirbumaan akeekee karaa nu qabsiise. Injiraan mataa koo keessaa nan nyaattu fuudheen si ajjeesa. Dubbii qoolaan itti hime. Sirboonni isaa warra har'a dhaggeeffatamanii boru nuffaman osoo hin taane, walleelee bulanii turanii har'a jiraatanii boruuf galaa ta'anidha. Haalli walaloo fi ergaan sirboota artist Zarihuun Wadaajoo kan yoomiyyuu dhamdhamni isaanii hin laafnedha. Yaa jaalala halaalaa jennee wallee kee waliif filannee makkoos walaffeerre. Bishaan lagaawaas caffee keessa yaati, waraabuu gumaan saba keenyaa, gumaan nama keenyaa, gumaan goota keenyaa, gumaan Taaddee Birruu sana keessa baati. Waraanuu jennee rakkoo keenya sirraa qooddanne itti sobsine. Oromoo fi Oromiyaan goota akka kee kana badaddi. Aartistii akka kee birrii fi barri hin jijjiirre, haalli faayidaan hin jijjiirre. Isa haga jedhe ga'u, isa saba isaa qofaaf jiraate, isa ofiif hin jiraanne, isa uummata isaa qofaaf jiraate. Warra aartiif jiraatan, warra jijjiiramni sirnaa fi siyaasaa isaan hin rifachiifne, yoomiyyuu kan aartiif dhaabbatu, kan saba isaaf dhaabbatu, kan sirnaa fi sodaachisoo kan doorsa diinaa hin sodaanne, warra dhugaaf sirban, warra sabaaf gubatan. Hiyyaaseen kee aadaa guddaa saba maccaa fuudhee ayyaantummaan hanga jirrutti onnee keenya keessa qillisa. Hin dagannu hin irraanfannu.
karaa ati saaqxe, karaa ati nu agarsiifte, nus dabaree dhaloota agarsiifna. Geerarsi kee ajjeesaa arboomsa, lugnaa fi gantuu ofitti fincoofsisa. Goota sirni sukkuumee dadhabeetti dhiise, sirni dhufaa darbaa kan hin jilbeeffachiifne. Koottaa aramaa buqqifnaa midhaan keenya keessaan qabsoo qixxaawaa sabni kun geggeessee har'a ittiin ga'ee fi karaa saaqe. Xomboora namuu afuufee dhaamsuu hin dandeenyee fi sochoosuu hin dandeenye. Goota jabaa, utubaa cimaa. Ati utubaa sibiilaati. Hin jigne, hin cabne, hin dhommofnes. Goota amma jedhe ga'u. Jabaa akka sagalee fi onnee goota onneen sibiilaa. Kan jiraatti du'ee namoota meeqa kan otoo lubbuun jiruu isaan daganne, irraanfanne. Ati immoo jiraattes boqottes tokkuma nu keessaa fi nu waliin jirta. Bara baraan borus ni jirta. Bara dhufus ni jiraatta. Hiriyoonni kee si haa simatan, usmayyoon harka si haa qabu. Eebbisaa ilmi kee ka'ee siif haa dhaabatu. Yoo seefii fi jireenyaan teessoo siif haa butani. Sesseeqaa ilmi kee haceen si haa teessisu. Saayimni kee Abdii Qophee fi Dooktorri Jaalalaaf Kabajaa Artist Aliin foolii isaan si haa simatani, si haa suugani. Kan biraa maal siin jenna, maal siif goonus hin qabnu. Nus dabaree eegna, ni dhufna. Akeekaa fi kaayyoo keessan dhaloota barsiifna, dhalootattis dabarsina. Dirqamni aartii isin baatan, dirqamni sabummaa isin baatan nurras jira, nuttis kennite. Ati tartus borus ni jirta, siin dhaadanna. Akkuma goototawan kaleessaa maqaa isaanii kaafnee dhaloota barsiifnu, atis gahee guddaa fi yoomuu hin dagatamne qabda. Kan biraa waan siin goonu hin qabnu. Boolla kee daadhiin haa guutu, ulfinnii fi kabajni kan warra osoo mirga Oromoof qabsaanuu wareegamanii fi boqotaniiti. Nagaan boqoddoo siin jedhu dandeenye yookaan garaa jabaannee miti. Hundinuu seera uumaaf seera uumamaati. Jabaa ilma Oromoo, leenca ilma maccaa nagaan boqodhu. Artist Zarihuun Wadaajotiif.